Sakotif sababan beku mi fanako arkana nego dati Jesus naga ko undijrena amanna ko Jesus sinafkamenya naga ko undijrena amanna ko Jesus sinafkamenya. Hallelujah. Undi keessanuu harka fuune yooyaa isiniin jedha irra deebi'ee ulfinneef kabaji gooftaa keenyaaf haa ta'uuti. Dhiyeenya kana sababa dhimma dhuunfaatiif magaalaa Finfinnee gara naannoo Piyaassaa ayi speeshaalistii yookaan ogeessa ijaa tokko bira deemee ture. Kaardii seensumaa baafadhee dabaree kiyyas eegadhee gara abbaa yaalaatti yookaan ogeessaatti ol seene. Akkuma ol seeneen nagaa yookaan naga dansaa yookaan naga gaarii na gaafatee seequu dansaan na simatee na teessise. Wow! I like this jedhe doktarichi nu barsiisu tokko. Anillee simannaa isaanii guddoo jaaladhee seequu dansaan thank you so much በጣም አመሰግናለሁ እግዚአብሔር ያክብርልኝ ጉዳይ ገለቶማ ሆራቡላ jedheeni gartaa'e. Waan dhufeef dhimma kiyya nagaafatee qorannoo barbaachisu lanaaf godhee waan godhuu qabu lanatti himeen duuba yookaan booda haala kiyya nagaafate. Bakka irraa dhufe maal akka hojjedhu maal akka baradhu amantaa kiyya fuudhu dhabuu kiyya yookaan marital status kiyya achiin booda waa'ee ofiisaa natti haasa'uu jalqabe. Akkasnaan jedhe ogeessi yaalaa kun. Ani jedhe bara 1924 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yookaan bara 1932 akka lakkoofsa Awurooppaanotaatti dhaladhe. Amma umriin kiyyaa 84 naan jedheen booda haala warrasaa barumsasaaf maatii isaa natti himee achiin booda itti fufee akkasnaan jedhee gaaffii na gaafate. Waaqan jaallattaa naan jennaan anis yoosuma badasi kun gaaffii qabaare 100% jedhee deebiseef. Itti fufee akkasnaan jedhe waaqa jaalattatee naan jedhe namas jaalatta. Nama jaalattatee naan immoo waaqas jaalatta. Nama osoo hin jaalatin waaqa jaalachuun hin danda'amu. Ati Oromoodhaa naan jedhe duraan na gaafateetti meera waan ta'eef. Ati Oromoodhaa ani immoo Tigreedhaa naan jedhe. Namoonni baay'een yeroo amma keessa jiru kanatti jibbaan wal jibbuun guutamaniirani. Sababa rakkoo siyaasaa namoonni muraasni fidanneef sabni gara wal jibbuutti deemaa jira. Adaraa ati ilma guddachaa jiru waan baay'eetu si eegata. Nama jibbuurraa of eegi. Nama jibbinaan naan jedhe. Nama jibbinaan waaqa jaaladha jechuun keeti gaaffii cimaa keessa jira. Ani jedhe jaarsi. Ani paartii siyaasaa kamiyyuu deeggaraa miti. Garuu injustice kamiyyuu yookaan immoo wanti seeraan alaa kamiyyuu saba kamirrattuu hin deeggaru. Paartiif saba adda addummaa isaa sirriitti naaf hubadhu naan jedhe. Paartii deeggarus mormus dandeessa. Garuu sababa maqaa paartiitiin onnee yookaan garaa saba walitti qabee jibbu waaqayyo siif hin kennin naan jedhe. Onnee yookaan garaa saba walitti qabee jibbu waaqayyo siif hin kennini naan jedhe jaarsi. Waaw! An guddaa baaseffadhe guddaa diniqeeffadhe. Yeroo baay'ee dhiphaa baay'ee mi'aa kan namni baay'een dabareedhaan isaan eeggachaa jiru aarsaa godhanee agas yookaan ammas na gorsuun isaanii baay'ee natti tole na gammachiise. Waaqayyo ilaalcha dogoggoraa keessa kiyyaa qabu sirreessuuf isaanitti fayyadame jedhee yaade. Dhuguma fayyadameera. Waaqi karaa baay'een namatti dubbata. Qalbeeffannaatu nu irrata malee. ዶክተር በጣም ደስ ብሎኛል። ሐሳቦትን በፍቅርና በአክብሮት ተመችቶኝ ተቀብያለሁ። ግን አንድ ጥያቄ ብቻ ልጠይቆት ይቅርታ ግን ጊዜውትን ጀናኒ አረ ችግር የለውም ልጄ በልቀጥል ናንጀደን ኢስነሞ ወጋን ኬሰን ሰደተም ያፈር ገሩ አመልጭ ሞዳ አከ ጋሪት ወጀቱ ጃርሰ ወጋ ሰደተም ያፈር ኢንፈካተን ኡምሪ ዴራ አገሲ አከስ ጀብናን ጅራቹፍ ወጀቹ ኬሰኒፍ ዶክሳን ጅሩ ማል ጀዴ ኢሳን ጋፈናን አከስ ጀደኒናፍ ዴቢሰን በጣም ጥሩ ጥያቄ አስተዋይ ልጅ ነክ ጋፊ ባየ ደንሳና ጋፈተ እቲ ሙጫ ባየ ቃቢ ቀቡ አነ መልጀማዳ ዱኩበሲን ቀቡ ስሪት ሆጂክ ያወጀዳ ጅሬኛ ገመቹ ቀቡሌ ጅራዳ ሰበብኒሳስ ዋን ሰዲናን ጀደን ሰበብኒሳስ ዋን ሰዲናን ጀደን ቶኮፋ ከዘለ I am optimistic, open-minded and positive thinker. I have positive attitude nan jedhan kana jechuun saani annama ilaalcha badhaa qabu waan gaarii yaada
waan gaarii dubbadhaa nama jibbuu hin jaalladhu yoo namaan wal dhabees jedhan yoo namaan wal dhabees ariitiin dhiifama gaafadheenii dhiifama tolchee fi dhimmicha xumura nama wajjin quuqaa yookaan haaloo qabachuu waan jedhan hin qabu hin fedhus naan jedhan itti fufaniis akkas naan jedhan when you forgive you don't change the past you change the future naan jedhan when you forgive you don't change the past but you change the future naan jedhan kana jechuun isaanii yoo namaaf dhiifama gootu jireenya keetti isa darbe osoo hin ta'in isa ammatti deemaa jirtu isa fuuldura kee jiru jirjiirta jechuu isaaniiti itti fufaniis akkas naan jedhan a positive attitude is like a magnet for positive results naan jedhan a positive attitude is like a magnet for positive results naan jedhan kana jechuun isaanii immoo ilaalcha gaarii qabaachuun waan gaarii namatti harkisa bu'aa gaarii nuuf argamsiisa jechuu isaaniiti kanarraa kan ka'e nama kamiyyuu wajjin nagaadhaan jiraadhaa naan jedhan nama kamiyyuu wajjin nagaadhaan jiraadhaa naan jedhan qabxii lammaffaa immoo itti fufiisaan akkas naan jedhan I eat organic food naan jedhan kana jechuun isaanii nyaata organic ta'e nyaadhaa nyaata processed ta'e kan warshaa keessaa bahu kan keemikaala adda addaa qabu hin jaalladhu maangoo juusii suuqiidhaan hin bitadhu maangoo fayyaalessa kan mukarraa guurame gabaa ergee bichisiifadhe sirriitti qulqulleessee dhiqee nyaadhaa foon nyaachuu hin baay'isu garuu kuduraaf mudura akkasumas aannan loonii guddaa jaaladha guddaa itti fayyadama dhugaatii alkoolii waan jedhan dhugudhiisi afaaniin qabee afaaniin dhadhamee hin beeku naan jedhan waaw baay'ee namatti tolu sadaffaarratti immoo akkas jedhanii yaada isaanii naaf xumuran I love and exercise physical activities and physical sports every morning naan jedhan I love and exercise physical activities and sports every morning naan jedhan kana jechuun isaanii yeroo hundaa ganama sochii jabeenya qaamaa adda addaa hojjedha isa kanatti dhoksaa fayya qabeessa jireenya gammachuutiif umrii dheerachuu kiyyaati isa kana hundumaa caalaa annama waaqayyoon jaalatamee waaqayyoos jaaladhuudha onnee yookaan garaa jaalalaa qaba haga ammaa yookaan hamma ammaatti haga danda'etti yookaan amma danda'etti nama hundumaa wajjin nagaaf gammachuun jiraachuuf hojjedha naan jedhan jireenya kiristaanummaa afaan qofaan yookaan afaan duwwaan osoo hin ta'in jireenyaan mul'isuuf nan hojjedha itti fufaniis akkas jedhan መልካም መሆን መልካም ማድረግ አያስከፍልም ስለዚህ ለምን ክፉ እንሆናለን ስለዚህ አንተም ልጄ መልካም መሆን ክፋት የለውምና ክፉ ሰርተህ ለጊዜው በክፉዎች ከምትወደድ መልካም ስራና መልካም ሁን ከመልካም አባትህ ከእግዚአብሔር ብድራትህ ብዙ ነው naan jedhan wow what a day akkas jechuu isaaniiti waan gaarii hojjechuun waan gaarii tolchuun nama hin kaffalchiisu gatis nun baasisu kanaafu maaf nama amoota teena maaf jibbaan guutamna kanaafu atis ilma kiyyaa naan jedhan waan gaarii ta'e yaadadhu waan gaarii ta'e tolchi waan gaarii hin ta'in hojjettee namoota gaarii hin ta'in yeroof jaallatamurra waan gaarii ta'e hojjedhuuti abbaa keeti bara baraarraa abbaa keeti samaayirraa ulfina addaa fudhadhuu naan jedhan baay'ee natti tole guyyaa koo eebbisan waan baay'ee ogeessa jaarsa waggaa 84 kanarraa baradhe baay'ee keessi koo gammadee anis akkas jedhee biraa ba'e በእውነቱ እጅግ ጠቃሚ ነገር ተምሬያለሁ የተማርኩትንም ለሌሎች አደርሳለሁ እጅግ ውድ ጊዜዎትን ሰውተው ይህን የመሰለ ጠቃሚ አስተማሪ ምክር ስለሰጡኝ ከልምዶ ብዙ ጠቃሚ ነገር ስላካፈሉኝ ምስጋናዬ የላቀ ነው አሁንም እድሜና ጤና ያብዛሉት ጀዴ ብራባይ ዋቂስን የብሱ ኦራቡላ ኤቢፋማ ይሮ keessan baay'ee mi'aata inaaf kennitanii muuxannoo keessanirraa jireenya keessanirraa barumsa baay'ee barbaachisaa kana waannaa kennitaniif eebbifama waaqisna eebbisu ammallee umrii sinaa dheeressu anillee immoo waan isin naan geettan kan anillee dhaloota biraatiif hin dabarsa jedheeni baay'ee natti tole biraa ba'e haleluuyaa ulfinni kabajiif olaantummaan gooftaa keenyaaf haa ta'uuti as jedhe Phaawulos jaalalli danda'aadha jedhe gaarummaas agarsiisaa jedhe jaalalli hin hinaafu ofis hin jajuu jedhe of hin bokoksu jedhe jaalalli lafa salphinaa hin ijaajju yookaan lafa salphinaatti hin dhaabatu waan isatti tolu duwwaas hin barbaadu hin dallanu jedhe waan hamaas nama irratti hin lakkaa'u jaalalli ajeelina dhugaatti gammada malee jallinatti hin gammadu jaalalli karaa tokkollee nama hin lafafu hunduma isaa hin amanaa hunduma isaa abdataa hunduma isaas obsaa jedha jaalalli yoomiyyuu hin badu kennaa raajii dubbachuu yoo ta'e hafuuf jira afaan hin beekamneen dubbachuun yoo ta'e dhaabachuuf jira beekumsaas yoo ta'e hafuuf jira garuu jaalalli itti fufaa jedha Phaawulos jaalalli itti fufaa kiristaanoti wal jaalachuun nurraa eegamaa jedha
yoo isin danda'amee jedhe warra Roomaatiifis gaafa barreessu Phaawulos amma isin danda'ametti nama hundumaa wajjin saba hundumaa wajjin kan amananis kan hin amanin wajjin nagaadhaan jiraadhaa jedhee barsiisa Phaawulos. Nagaan jiraadhaa jedhee barsiisa Phaawulos. Bara amma keessa jiru kana keessatti haala amma biyyi keenya keessa jirtu hin argitan. Waldhabbii amma sabaaf saba gidduu jiru Itoophiyaa keessatti hin argitan. Haala Oromiyaa keessa jiru, naannoo Kibbaa keessa jiru, haala naannoo Amaaraa, even naannoo Tigraay, biyyoota adda addaa keessattis haala jiru hin argitan. Hin dhaggina hundi keenya. Kan hundumaa gaafa dhagginu maafi waldhabbiin kun ta'e? Maafi wal nyaachuun, maafi wal ijjeesuun baay'ate? Mootummaan uummata irratti, uummati mootummaa irratti, mootummaan mootummaa irratti, uummati uummata irratti wal dhabuun, sabni saba irratti walitti ka'uun maafi baay'ate? Jennaan jaalalatu dhabame. Jaalalli dhabamnaan waraanni dhufe. Waraanni immoo lubbuu namoota baay'ee barbadeesse. Ijoolleen baay'een hin du'an. Dargaggeeyyiin baay'een hin dhumatan. Beektoti baay'een hin du'an. Abbootiif haadhotiin baay'een hin du'an. Qabeenyi baay'een namootaa hin barbadaa'e. Kufaatiin dinagdee cimaan hin ta'e. Kanaaf immoo nageenyi barbaachisaadha. Nageenyi akka dhufuuf immoo jaalalli murteessaadha. Amantaa kiristaanaa keessatti jaalalli bu'uura. Jaalalli bu'uura amantaa kiristaanaati. Kanaafuu abbaa kee, kanaafuu haadha kee, kanaaf obboleessi kee, kanaaf obboleettii kee wal haa jaalannu. Siyaasa caalchisnee ilaalcha siyaasa adda addaa qabnu cinaatti dhiisnee akka gooftaan nuun jedhetti akka ani isin jaaladhee jedhe gooftaan Yesuus. Akka ani isin jaaladhe walii keessan jaaladhaa jedhe. Oromoon Tigree jaalachuu qaba. Tigreen Oromoo jaalachuu qaba. Oromoon Amaara jaalachuu qaba. Amaarri Oromoo jaalachuu qaba. Kiristoos kana nu barsiisa. Gooftaan kana nu barsiisa. Waggaa 1000 lafa kanarra hin jiraannu. Waggaa muraasa lafa kanarra jiraannuuf immoo wal nyaachuun, wal ajjeesuun, wal balleessuun nurraa hin eegamu. Mootummaan bara baraa nu eegata. Mootummaa bara baraa san akkasiin nuuf immoo arra jaalala gooftaan nu barsiisa saniin wal jaalachuun nurraa eegama. Wal jaalachuun nurraa eegama. Wangeelli gooftaa Yesuus Kiristoos kana nu barsiisa. Ilaalcha keenya badhisuun nurra jira. Saba hundumaa ila tokkoon ilaallee wangeela itti himuun isaaniif kadhachuun nurra jira. Warri Oromootaa Tigreef kadhachuun, warri Tigree Oromootaaf kadhachuun, warri Amaaraa Oromoodhaaf kadhachuun, Amaarri Oromoodhaaf, Amaarri Tigreedhaaf, warra Kibbaatiif hundumti keenyaa walii keenyaaf kadhachuun wal qabannee ka'uun nurra jira. Yoosan Waaqi nu eebbisa. Yoosan Waaqi nutti gammada. Haleluuyaa. Waaqi ilaalcha dansaan, ilaalcha gaariin, onnee yookaan gara jaalalaaf araaraatiin umurii dheeraan si eebbisu siin jedheera. Maqaa gooftaa Yesuusitiin akka waan dansaa waan gaarii irraa barattee shakkii hin qabu, mama hin qabu yoositti tolee ergaa kana immoo dabarsi, lallabii dabarsi, dubbadhu hiriyoota keetiif saba hundumaaf dhaqqabsiisi, barsiisi siin jedha. Kan isin waliin ture hundumaa ganya uddeessaati. Yaada gaaffiif akkasumas kadhannaaf karaa lakkoofsa moobaayilii 0913 71 0868 nu dhaggatu hin dandeettani. Nuuf kadhachuu keessan itti nuuf cimsaa. Baay'ee sin jaalanna immoo horaa bulaa isin hin jenneerra. Akka jaalatti taatee aduu sirraa baran afaanii wal soosamnaa malee keessa kennaanii damsaa waliin yaadan akka kanaa yoo tufuufnee waan guddoo yaammannee fi mootummaa nutti galu obboleessan jaalannu onnee laattuu nu kennii nu keessa baasi jallu haala kanaa yoo tufuufnee waan guddoo yaammannee fi mootummaa nutti galu. Obboleessan jaalamnu onnee laattuu nu kennii nu keessa baasi jallu. Wal sonnaa malee si sonnu. Dansaa garaa walii qannu. Onnee keenyatti laaffisee. Deebinaa nu deebisee. Wal sonnaa malee si sonnu. Damsaa garaa waliin qabnu onnee keenyatti laaffisee deebinaa nu deebisee Yesuus nu deebisee waa hunda argannee jaalala duwwaa dhabne qarlaafummaa sirraa barannee garuu walii araaramuu dadhabne ati hawaan kennaa maraa hin qabdaa maraa wanjebbaa mootummaan garanuu jaalala ati hawaan kennaa maraa hin qabdaa maraa wanjebbi mootummaan hin galchuu jaalala.
dhugaa jaalalaan qabnu goofta akka fedhaa baratu si jalaan dhokatu keessa ilmee namoota gosa wal adda baasa amiin ciraa wal nyaata mana kee keessa teessa dhugaa nu dubbachiisi wal nu jaalachiisi magannee waaqa keenya gosa wal adda baasa amiin ciraa wal nyaata mana kee keessa teessa dhugaa nu dubbachiisi wal nu jaalachiisi magannee waaqa keenya Atorban keenya jaalala Waljibbuun keenya wallala Gallo akkana mootummaa Nu deebis abbootummaa Atorban keenya jaalala Waljibbuun keenya wallala Gallo akkana mootummaa Nudebis abbootummaa Nudebis abbootummaa Hunda arganne jaalala duwwaa dhabne Karlaafummaa sirraa baranne garuu walii araaramuu dadhabne Ati kawwan kennaa maraa hin qabdaa malaa Waljibba mootummaan galanii Ati kawwan kennaa maraa hin qabdaa malaa Waljibbi mootummaan galchuu Akka jaalaltiin jirtu addee ati argamtu kana garaan nu beeka warra waaqaa jedhanii biyyisiin nu beekanii nuti immoo qabnu akeeka warra si hin beekneefu fakkeenya ta'uu qabna wal jaalachuu nutti hin bareedu gooftaa gosa wal addaan baasaa jecha wal addeessu warra si hin beekneefu fakkeenya ta'uu qabna wal jaalachuu nutti hin bareedu gooftaa gosa wal addaan baasaa jecha wal addeessu jaalalti hundaaf hangafaa obsuu dandeettu waan cufaa ilatee minurraa kaasii wal ba'aan dandeessisii jaalalti hundaaf hangafaa obsuu dandeettu waan cufaa ilatee minurraa kaasii